Rabbi qabna abdii kan nu dhoorke baadii, Nabi nuuf taraaree kan jannaata daandii, diin Islaam khattamuun milkaawaan abadii, ammallee fuulduraa maliyyaa nu baadii, ammallee fuulduraa maliyyaa nu baadii. Suman badhaasee diinii hunda dursu, hiikni isaa nagayaa tokkummaa barsiisu, uumaa fi uumamaa kan addaan nu baasu, haqa gabbaramaaf gabbaraa nuuf ibsu, hunda wal jaalachuun jibba kan balleessu, tolatii nuuf ooltee maal je'ee haa ibsu. Diiniif jecha nabiin akkayyuu tahanii biyya dhaloota isaa Makkaa gadhiisanii, Xaayifittis namuu dhagaadhaan tumanii, diin Islaamiif jecha godallee seenanii, sahabaa jajjabaa jaalalloo isaanii meeqaablee dinaan lubbutti dhabanii, dararaa meeqaatam keessa dabarsanii, diin keessummaa ture hiddaan gad dhaabanii. Seenaa hamaan qabnu jalqabaa yoon kaasee, biyya Rabbiin beekaaf beekumsaan badhaasee, ilmi biyya tanaaf karaa nuutu baasee, ilmi asii kaatee biyya dheebuu baasee, caalimaa fi ilmii warshaan keenya baasee, qorqodaa maalitti kabaaf kibba raabsee, hiriyaa hin qabnu waan dabree yoon kaasee, urjiiwwan diin Rabbii nyaachisee obaasee, gaachana tahee fi beelaaf dheebuu baasee, aduu asii baatee Oromiyaa ibsee, aduu asii baatee Oromiyaa ibsee. Beekumsa diiniitiif takkaannoolee dabsoo, biyyummaafis taanaan nuun eegaltee qabsoon, biyya beekaan kumaa kan beekumsi faarsu, ni beeytan namayyuu an fakkeenyan kaasu, qawwee dhukaasuunis kan eegalee qabsoo, diinsaatu qabnaanis yoom callisee ciisu, goota gootowwanii kan seenaan safarsu, jannatul firdoosii isinaa badhaasu. Ilmi akka qabu gurra abba nyaatu, ilmi akka qabu gurra abba nyaatu, nuumatu jaarrata biyya tan nuuf taatu, nuumatu jaarrata biyya tan nuuf taatu, ilmi abbaan leencaa jeedalan sodaatu, alarraan eeggannu gargaarsa durattu, arjarraa dhaalannee tunnu jaalan galtu, harki keenya dheeraa beekamaa durattu. Dhimma diiniin dhufteen qoosa godhuun taatu. Dhimma diiniin dhufteen qoosa godhuun taatu. Rabbi qabna abdii kan nu dhoorke baadii, Nabi nuuf taraaree kan jannaata daandii. Diin Islaam khattamuun milkaawaan abadii, ammallee fuuldura malee nu gadi, ammallee fuuldura malee nu gadi. Qorqodaa hin qabnu hirmaannaa biyyummaa, dinagdeen isaanaan utubaa siinumaa hin qabnu, seenaafuu seenessaa hiyyummaa, seenaa isii faarsee seenessaa dhugumaa arrastaanaan kunoo seenaa siitaanumaa saahihaaf daciifni asikin gilfamaa, hukmiin biyya tanaa asirraa eegamaa, wanni nama dhibee asitti hiikamaa, akkas turte miti fuuldurri sanumaa, akkas turte miti fuuldurri sanumaa. Warshaa ulamotaa waa hundaan badhaate, biyya beekumsaafuu lafe duyda taate, warra diin islaamiif beelawee dheebote, hin jirtu takkalleen nu bira hanqate, biqila ilmidha bikkayyuuf nu laate, ilmi fi aalimni biyya tana kaate, biyyuma marafuu kunoo ifa taate. Akkas nu barsiisan nabi fi saxaabani, eenyu rabbiif kannaa jee gaafannaani, Umar fiidee dhufee walakkaa loowwani, Ababakris daran osoon hambisini, guuranii fiidanii hunda waan qabanii, nabiin ajaa'ibee gochisaanii kuni, maalan biistee dhuftee warraa fi ilmaanii, rabbii fi rasulii narratti aananii, akkanaan nu dhufee nu dhaqqabee diiniin rahmata rabbirraa gara muratanii, jannata khajilaa nusisaa wajjinii, jannata khajilaa nusisaa wajjinii. Galme yoo qoratte seenaan akkas ture, dhaloonni ammatiis irra buunaa ture, madrasaa muslimaa kan duraan dharraane, kolleejii jaarrachuuf kunoo lafa kaane, addunyaa mayyaa faana bu'uuf tarree, dorgomaa ta'uudhaaf barnootaan of qarree, kolleejii muslimaa bu'uuraa jammarree, numa xumurata rabbiin. Hayyoota beekumsaan dorgomaa hin qabne, jeena hundaaf abdii kan diinii laallanne, arjaa yoo kennatu humaan bifanne, imaama aadilaa kan haqan dabsine, goota bakka bu'aan qaamne duutti dhabne, goota bakka bu'aan qaamne duutti dhabne. Rabbi qabna abdii kan nu dhoorke badii, Nabi nuuf taraaree kan jannata daandii, diin Islaam khattamuun milkaawaan abadii, ammallee fuuldura malee yaanu gadii, ammallee.